Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamar kafune kabajam tota fi jalatam tota ilman urungu ka kali dilat dunya rter gamtan kabaja fi jalal ki yabakum sinjer tanit simbraha ka kabasun injecha ga arra ore fanno gaggababo walitre bine jira neude fanno gaggababo kan isni desu amina wali angadu ma kopi ki yati turti gari Awa obon zoni lita humna jajjabe hararin jiwarana fi siyasar lenji sature bisun dirkamitti anuf babbasu beksise kadimamtonni misenso tawobo harakun turtiero lenji isani kesetti alota ulfato kesetaun obsafi kutanno lenjani ebbaf gawu isani kondaltonni abao zoni kondaltonni abao obo zoni chasirna ebba kanarratti ibsani jiru rakko sabicha kesa jiru kesa basuf dirkamota misenso tattikennamu amanamumma akkarawatanis damani jiru kadimamtonni haran kun kannen sirni kun qe'e isani fi akkasmoji isani rana ganjirachu fi ojjachu isan dorke ta'u kan ibsan rorro kana jala ofis ta'e sabasani basuf warraqawe kasuf dirkamani dajedame oita dirkama babba anitti kan isan teksu qabu nama oso tane kayo guddicha daaba tawakka kabu kondallebo morazoni litakun dame jira amalota sera dabdumma fi ayyallallatumma arrafagachun jalumma fi tokumma qabsawotas egun sera fi hera daaba hordofun angagal makayo qabatani jiranitti akka imalanis misenso taharawobo kanaf kondalto tawaranicha daama mejira kitabni kusa walalo matadure kasa are raje dum barre fami dilbata dufu handoro romiya magala fim finne gal magiddu gal ada romotti ebbi famufi barresan kitaba kasa are ra sapalo kadir turti ibilbilan o menne ojin tasen kitabichi kusa walalo ratti kan tiye fate da jeda shurafa no romo guddisu ke satti barresto og barru romo kanne na kabba gamachis aster ganno sheikh bakri sapalo lubada fa gamo lubada fa jamo gadisa birru isaias ordofa dabawo yesa dr sheikh muhammad rashad abdulle abubakar musaile vidafi barresitoni dalo ta qube heddon geesani bahani jiru dandi barresitoni gurguddon saqanin daloni qube guddin ogbarro romo kesatti hermatun shoresani bahajru barristoni romo bayechun har asadarka awalda barristo ta romo dabachu urage hejra kitabonni afan romo tin barre faman heddun iro iragare yrotti ebbi famajru dilbata dufuful bana digdami afur barakumala mafi digdami sadi aka alakosa europa yokin fulbana kudasadi barakumala mafi kudaja kalakosa etiopiaati galma giddu galada romo tti kitabni matadureisa kasare jiru ebbi famu fakke jiru barresan kitabicha dargaggo saapalo kadir himi jira barresan kitaba kasare ra saapalo kadir turti bilbilan o minne jintaisen gafi hikni mata dure kitabicha kasare ra jiru mali jiruf debi yolatu kasa jechun qabe yokin meshaada oromon wanittin dugu jechuda areera jechun ammo anan jechuda kan jiru saapalo kadir walitti ammo kasare ra yokin qabe anani jedama jeda akabarresan kitabicha jedutti kitabni inni barresse kasa jedama qabiyyen kitabicha yokin walalon kitabicha kesette barraye areera qabiyyen kitabicha wallo irratti xiyyeffate kan jedhu saapalo kadir walalowwan aada seena eenyumma siyaasa jibba jaalala awas dinagde uuma akkasumas falaasama dhimma oromo fi oromiya irratti xiyyeeffatan kitaabicha keessa qooda fudhatanii jiru jedha kitaaba kana keessa walaloon mata duree kaasa areeraa jettu qooda fudhachuu kan himu barreessan kitaabicha walumaa galatti walaloowwan 119 kitaabicha keessatti qooda fudhatanii jiru jedha barreessaa saapaloo kadir barruun oromo akkuma aartii oromo dagaagaa dhufuu kaasuun garuu barreessitoonni gaafa kitaaba barreessan akka dubbistoota hawwatuu fi erga barbaachisu dabarsuu danda'u utti barresu qabu jedha ore fanno braatin motumman namota naga shakki warara bilisumma oromo walin hidata qaban qabdan jedhuun hidha jiraachuu maddeen himani gudina arsii lixahana heban arsii ganda sambarro roqichaatti dabbaleen motumma namota naga qabata obo jedhuun hidha jiraachuu maddeen OMN timani jiran fulbana kuda shambara kumala mafi digdemi sadi polisin ana heban arsi ganda sambarro roqecha irra dargaggo ta fi ga esto ta walumatti qabani seli warana bilisumma oromoti jeyun hidatti guru jiraton himani jiru kudina arsi litahana heban arsi ganda sambarro roqecha ti fulbana kuda shambara kumala mafi digdemi sadi gana masubi manatti itti senani namota torba mana hidatti galchu jiratan nanno makanisa akka ka uhim barban himhe jira akka jiratan ganda
dasan barorok icha yada kenneti bulchan ganda milkesa unta kan jiramu namota nagarati dula makaballe satin gochafi hoji isani male akdararaman gode jira jechun hime jira moni daman mahammad kubsa qabato bantu dagu shuguti abba mati yasin abute abba mati dira wario dalu shuguti fi tahir shuguti jiramu moni daman kunin wajira polisi ana heban arsi magala goljota kesati damani dararafi rebicha akkaraga jiru jirata kunime jira akajiratan ganda kana himetti namota kanen kesa kanser treban abba mati kan tayasin abute fi dalu shuguteti mulchan ganda sambarro kicha obbo milkesa unta yero heddu angotti dalgay fate jirato tanagaya wan isan hinqamne itti dobun dursa katurefi ammas dursa kajiru hime jira daballoni motuma gocha fi hoji kenya male nu shoror kesani dararafi rebicha nu rangahun matin kenya ba fi galado wajran jechun himani jiran makana irratti bulchan godinicha kan ana heban arsi dubbisuf yala yalin garagara midan garagara goda turefis himmil kofne Orifan no brotin humne nifint ali amaranan urmiya gudin shawa kawana darra irratale lara wachuf kopi ti akajran dagame jiraton daf yada ka ye jiraton ni oy min fiada kenan umno nifint ali kunni wirara marsa ti anu banuf indo minan socho ajru jidan latoni koricha ilatoni garicha ana darra ke sedo katani jirachu irani latoni garicha bro heddun immo nanno amarati ilatota as tokatani jiran walin kendo minan so citta ka jiran dubbatan umman fe ganno ta so ka qabu fi qeesa ka higatu jiratunni yaadan yaada kennan hubachi sani jiru gabasni sobavo an immala fado qorke irratti base login kan qoppaye fi fudata makanin qabne da jedan fayedam toni media hawasa edam toni media hawasa vo an gabasa dimmala faana fantalle irratti base qorannan gadfago so urratin tasin gabasa soban gutame base jechun comedy sane tru alellahum ni fintale yifanno fulbana kuda torba barakum lamaf diktemi sadi ana fantalle ganda tututi bakka qorke jedutti rawate manni fi qamoni nagenya motumma qendomun kal kolan kan kolatan ta ufi lafa qorke kan kanan dura humna kanan qabamte bil sabas ni jiru lola kanan lubbun nama kan darbe yo ta u vu angaba ta fulbana ku dasagal baraku bara guya fulbana ku dasagal baraku malama digde misadik abate bahin lafa bulchin samotum mananu urumiya ana fantalle bulchin samotum mananu amara ana min jar shonkora jalagal chun gabase jira gabas ni vu an base kun ammo awasa birotti komi gudda ka se jira padamton ni media awasa ya da barre sanin vu an gabasa soba gabase ummata difa magafachun gabasa sirri qopesu qabajechun irratti argamu faedam to ta media awasa ke sala fa urumiya jale lafa oromiya jaleen humnan qabatte akkamitti naanno amara jala galchitani gabaaftani abba mirga lafa san isin tumurteessa bakka isin lafa oromo karrayuti jechuun kan barreese kadir deesisaati sonni oromiya barru fuula barru isa irratti maxxanseen waan afaan oromo dogongora seenaa hojjete jira iddoon qorkee jedhamtu kun shawaa bahaana afaan taallee tahe osoo jiru maalif minjaal shonkooraa jedhee ibsee jechuun erga gaafii gaafatee booda kun yakka oromo balleessuti jedhe namni biraa maqaan isaa barakoo asaffaa jedhamu ammoo barruu fuula barruu isaa irratti barreessan waan afaan oromo dogongora seenaa hojjete jechuun iddoon qorkee jedhamtu shawaa bahaa aanaa fantaallee taate osoo jirtu naannoo amaaraanaa minjaar shonkooraa awura godaanaa jedhuun gabaase jedhe itti fufuun lafti kun olancitittii fi mata haaraa gidduu kan jirtudha jechuun daangaa naannoo amaaraa yoo xinnaate kiloomeetira 100 bakka kana irraa fagaatee jira jechuun barreesse jira abboma nagasa ammo game isaatin iyada ful barru isaratti qoden ijollumma ko irra egele hanga amma ti vuafan oromo dage facchan guddede media kana nen brotin madale himbe ko kale segal gala garu tabiye odu isani ke sa to ko irratti do gongora sena dalaga ni juru baye ina magaddisi sa jechun iyade sa gule bejra barre fama do gongora rifacci rifasi sa enyutu kannanno amara tasise enyutu awro godana ittin jede mal odesi akasi sirre hin jenne yakka jechuun kan barreessi ammo kana ol badaadhaati ulumaa galatti vuhan gabaasa sobaa fi birmadummaa oromiyaa cabsee gabaasu isaatiif dhiifama gaafatee gabaasa sirriitiin bakka buusuu akka qabu gaafatamaa jira
odeeffannoo birootiin dhaabbanni gargaarsa namoomaa odaa roobaa jedhamu barattoota harka qalleeyyii ta'aniif deeggarsa meeshaalee barnootaa taasisuu ibse. Dhaabbatichi barattoota harka qalleeyyii fi maatii hin qabne akkasumas qaama miidhamtoota ta'an 70 magaalaa Gindiiritti meeshaalee barnootaa deeggarsa taasisee jira. Hojii gaggeessan dhaabbata gargaarsa namoomaa odaa roobaa Anessoo Aree yaada kenneen erga dhaabbanni kun barattoota kana hanga isaan barnoota isaanii xumuranitti isaan gargaaru kan itti fufuu fi hordofu ta'uu ibsee jira. Dhaabbatichi kanaan dura harakkoo hoongee aanota gammoojjii baalee mudateen gargaarsa taasisaa turuu isaa ni yaada. Oduu gama birootiin humnoonni amaaraa lola oromiyaa keessatti banan jabeessanii babal'isuuf uummata nagaa fakkaatanii bakka bakkatti socho'uun hokkora kaasuuf yaalii taasisaa jiru jedhame. Humnoonni kunniin magaalota oromiyaa keessa taa'uun akka loojistikii hojjechuuf socho'aa jiru jedhan maddeen garaagaraa ifoomsanii jiru. Fulbaana 18/2023 wiixata kaleessaa miseensota faannoo amaaraa bakka biraa irraa dhufuun magaalaa naqamtee akka seenaniin uummatatti humnoota nagayaan qabamuu jiraattonni himanii jiru. Dhiyeenyuma kana konkolaataa xiqqaa namoota 10-15 baachuu danda'uun Finfinnee ka'anii naqamte erga galanii booda bakka bulanitti qabamuu maddiin OMN tokko himee jira. Erga to'atamanii gara waajjira poolisiitti fudhatamuu kan himan maddeen waajjirri poolisii ni lakkisa jechuun himu. Kanaan dura magaalaa naqamtetti gareen humnoota kanaan meeshaalee waraanaa waliin erga qabanii turtii yeroo muraasaa booda gadi lakkisanii jedhu. Qaamonni nageenya mootummaa faayidaawwan adda addaaf bitamuu fi dhiibbaa caasaa garee kanaa kan mootummaa waliin hojjetaniin akka lakkifaman taasifamu jedhe. Gareen kun caasaa fi deeggartoota qabanitti fayyadamuun Oromiyaa keessaa akka socho'antu himamaa jira. Naannoo Amaaraa irraa ka'uun meeshaalee hedduu dhoksaan Finfinnee galchuuf yeroo yaalaa turanitti Finfinnee keessatti iddoowwan sakattaa garaagaraa irratti qabamaa turuun poolisiin beeksisee ture. Akkuma qabaman kan miliqanii hafanii meeshaa daddabarsanis ni jiru kan jedhan namoonni garaagaraa yaada kennaniin uummanni of eeggannoo barbaachisu gochuu akka qabu dhahamu. Oromiyaa keessa iddoowwan humnoonni kun itti lola jiran Wallagga Ba'aa fi Hooroo Gudduur Wallaggaa dabalatee deeggarsi miseensota mootummaa garee kanaaf taasifamuu fi faayidaan hojjechuun akka jiraattonni irra deddeebiin himaa jiru. Uummanni dammaqinaan naannoo fi magaalota isaa keessa sochii garee kanaa hordofuun to'achuuf akka jiru himamaa jira. Jiraattonni godina Shawaa Bahaa Naafantaalee mootummaa naannoo Oromiyaas ta'uu kan federaalaa bakkeewwan weerartoonni irraa ka'aa jiran irratti hawaasa Oromoo deebisee dhaabuu akka qabu gaafatan. Dilbata darbe fulbaana 17/2023 walta'insa hawaasaa fi raayyaa ittisa biyyaatiin hidhattoonni faannoo Finxaaleyyii Amaaraa daangaa Shawaa Bahaa cabsanii seenanii turan haleelamanii baafamanii jiru. Haa ta'u malee lafti Oromiyaa hidhattootaan faannootiin weeraramee jiru qorkee irraa gara kaabaatti kiiloomeetira 30 ol kan ta'u ammallee harka diinaa jira jedhu. Hidhattoonni naannoo guyyaa har'aallee daangaa Fantaallee ganda tuuxii irraan dhukaasaa bananii jiraachuu gabaafamaa jira. Godina Shawaa Bahaa Fantaallee Boosettii fi Lumee keessatti hidhattoonni faannoo rakkoo nageenyaa dhaqqabsiisu eegaluun isaanii waggaa 3 lakkoofsee jira. Hawaasni naannoo aanaalee kanneen jiran rakkoo hawaasummaa fi saamicha adda addaatiif saaxilamaa akka jiran gabaasanii jiran. Addumaan dirree daldalaa fi sochii gabaa kontorobaandii beekamtuu kan taate bakki addaa qorkee jedhamtu hidhattoota faannootiin qabamtee alaabaa naannoo Amaaraa irraa dhaabbachuun hawaasni Oromoo keessaa erga buqqifamee bubbulee jira. Finxaaleyyii Amaaraa caasaa bulchiinsa mootummaa naannoo Amaaraa waliin ta'uun moggaasa maqaa qorkee jijjiiruun maqaa haaraa Awura Godaanaa jedhu itti moggaasanii bulchiinsa aanaa minjaara jala galchanii turan. Qorkee alattis bakkeewwan kan biroo Bulgaa, Gaala, Malkaa Jiroo, Arroollee fi kan kana fakkaatan jedhamuun beekaman hedduun lafti bal'inni isaa kiiloomeetira 30 olii hidhattoota faannootii weeraramuun hawaasni Oromoo irraa buqqifamee jira. Sochii weerara lafaa kallattii Shawaa Bahaatiin eegalame kun ganna 2 xumuruun ganna 3 mataa baataa jiraachuu kan himan maddeen lafti weerarame kun lafa qonnaa fi horsiisa looniif mijataa ta'e ta'urra darbee bakkeewwan jilaa fi ulfoo jedhu. Hawaasni Oromoo Karrayyuu fi naannoo sanaa yeroo hedduu gurmaa'anii humnoota kana qolachuuf yaalanis rakkoo siyaasa naannichaa jiru da'eeffachuun caasaalee faannoo mootummaa keessa jiraniin salphatti duubatti deebifamaa turaniiru. Fulbaana 17/2023 walta'insa hawaasa naannichaa fi miseensota raayyaa ittisa biyyaatiin hidhattoonni faannoo daangaa cabsuun weerara seeraan alaa gaggeessaa turan rukutamanii baafamanii jiru. Humni faannoo magaalaa qorkee irraa rukutamee baafame guyyaa har'aa humna kan biraa dabalachuun bifa haaraan dhukaasa
darbanus maddi himani jiru magala korke waggo tasadan darbanif nafan non qabamte turte ke salaban seran alabu qifamufi barjan dugogura kafamu kan himan maddin alaba urumiafi barja sirrete bakkecha ipsu dabuf yo yalamu urayani tasabiya hayyamu akkadide himan kanamales qonnan bultoni fiorsi se bultoni ke rabu qifamani tidebi uf yo yalan nonni motumma hayyamu hindandeni jiramaddin motumma tiye fannon adda ke nun korken alatti bakke wan wera ramani jiran akkadebi su nigafan nakan jiran jiratoni sochi guya murasa boda ni motumma bakke chagadi ise bau akka hinqamne ake kachi sani jiran jiratota oromo qe san rabu qifaman bakkati debi suf mannen barnota ijaru akkasumas kampi policy bakke chatti dabun danga nanicha tiksu dirqama motumma tijechun ipsani jiru Odoo biraatiin paarkiin biyyoolessa gaarreen baalee hambaa addunyaa ta'e UNESCO'tti dhaabbata biyyoota gamtoomaniitti galmee dhaabbata saayinsii barnootaa fi aadaatti galmaa'ee jira. Paarkiin gaarreen baalee kun kanaan dura dhaabbatichaarraa beekamti argachuun galmee yeroorra kan ture yoo ta'u, walgahii koree hambaalee addunyaa 545ffaa Saawud Arabiyaa magaalaa Riyaaditti taa'ameen irratti hambaa addunyaa ta'uun UNESCO'tti irratti galmaa'ee jira. Paarkii biyyoolessa gaarreen baalee Sanyiilee hoosiftoota 80 ol hoosiftoota marartee 22 sanyiilee simbirroota 310 ol simbirroota marartee 8 biqiloota 1106 biqiloota marartee 1177 oliif bineensota biyya keenyaa qofatti argaman kan keessatti argamudha. Paarkiin biyyoolessa gaarreen baalee hambaa kiliyaa addunyaatti galmaa'ee kun hambaa addunyaa uumamaa akka Itoophiyaatti 2ffaa yoo ta'u akka addunyaatti hambaa 11ffaa ta'uun kan galmaa'ee ta'uusaa ragaan argamani mul'isa. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa yaa'ii 54ffaa dhaabbata barnootaa saayinsii fi aadaa mootummoota gamtoomanii gaggeeffamaa jiru irratti paarkiin biyyoolessa gaarreen baalee hambaa qabeenya addunyaa ta'ee galmaa'u isaatiin uummata naannoo keenyaa fi biyya keenyaatiin baga gammaddan baga gammanne jechuun barbaada jechuun fuul barruu isaanii irratti barreessani. Namoonni hedduun Biniyaam Adimaasuu kan yeroo bosonni baalee gubatu bineensota baraaruuf osoo tattaafatu ibiddaan gubatee lubbuu dhabe yaadachuun galatoomii jechuun irratti argamu. Gama biraan haalli teessuma lafaa geediyoo hambaa addunyaa ta'ee UNESCO'tti akka galmaa'uuf murteeffamee jira. Koreen hambaalee addunyaa naannoo kibbaa Itoophiyaatti kan argamu haalli teessuma lafaa geediyoo hambaa addunyaa ta'ee UNESCO dhaabbata biyyoota gamtoomaniitti galmee dhaabbata saayinsii barnootaa fi aadaa irratti akka galmaa'uuf murteeffamee jira. Oduu xumuraatiin qondaalli duraanii koongireensii federaalaa Oromoo Obbo Baqqalaa Garbaa uummanni Oromoo mootummoota dhuunfaa dhufaa dabran kan miidhame ta'us kan amma miidhamaa jiru hundaa oli jedhan. Obbo Baqqalaan turtii uummanni wajjin taasisaniin ajjechaa tibbana raayyaa ittisa biyyaa fi xiinxaleyyii amaaraatiin uummata irratti raawwatamaa jiruu fi gadda itti dhagahame ibsatanii gaafatamanii akka jiraatu gaafatanii jiru. Mootummaa fi humnoonni xiinxaleyyii amaaraa faannoo yeroo tokko tokko akka yaada faallaa walii qabu waan warra kutu fakkaatanillee garuu kaayoon isaanii lamaanitu uummata Oromoo cabsuudha jedhan Obbo Baqqalaa Garbaa. Dhiibbana siyaasaa keessaa bahuun Ameerikatti kola galtummaa kan gaafatan Obbo Baqqalaa Garbaa turtii uummanni wajjin taasisaniin mootummaan kun humnoota fiinxaaliyyii amaaraa wajjin osoo walii galtee qabaachuu baate to'achuu ni danda'a jedhan. Akka Obbo Baqqalaa Garbaa jedhanitti mootummaa fi humnoonni fiinxaaliyyii amaaraa waraana bilisummaa Oromoo balleessina jechuun walii galtee leencalloo fi humna waraanaatiin wal gargaaru walii mallatteessanii uummata fixaa jiru jedhan. Sababii guddaa dhumaatii lixa Oromiyaa godina Hooroo Guduru Wallaggaa fi Wallagga Bahaa isaa kana jechuun ibsanii jiru. Gartuu faannoo jedhamu kan tumsuun warroota uummata keessatti dhokatanii hidhannoon socho'an waliin uummata Oromoon irratti dhuguggaa sanyii fi saamicha qabeenyaa kan raawwataa jiru mootummaa ta'uu Obbo Baqqalaa Garbaa jala sararanii himanii jiru. Oromoon qaama sadiitu itti duulaa jira jedhan. Obbo Baqqalaan tokkoffaan mootummaa lammaffaan humna fiinxaaliyyii daangaa cehee dhufee fi humna fiinxaaleessa amaaraa uummata keessa mandheeffatee jirudha jedhan. Mootummaan ammoo aangoo isaa irraa buluuf jecha lubbuu uummata Oromoo qabdii qabsiisee ittiin taphachaa jiraachuu irranii kaayoon guddaan mootummaa kana uummata sirna isaa mormu tokkummaa isaa diigee garaagarummaa gidduutti uumuun hiyyoomsee abdii kutachiisu jedhan. Obbo Baqqalaan akka jedhanitti dhiibbaa mootummaa irraa kan ka'e uummanni Oromoo hamma barbaadamu wal bira dhaabbataa akka hin jirre
himani jiru ata umale ammas ummanne urmo abdi kutannafi burjaji motumma fi qamun nigaragara uman irra of qosachun qabso gochutti falafi dajadan hamma of danda ani of rahin qolannetti dinni garana ma fillahu wanin jirre tokumma fi wal dagahun wal jalahirirani falmachun ala furmanni braka hinjirre damani jiru wanti amoro miali taatti taajiru kun darbe gootu oromiya wal gahun wanin ollef amuma irra ka ani motumma kana irra dibba gochutu irra eggabamale ani nagaya qabajdani calqisu sirremiti jechun obbo bakkala garba dubbatani jiru ke sattu motumma nanno oromiya irratti dibba gochun taaten kun nanno biratti akka hinta inifi motumma kun ango isaatti fayyadame ittigafata umma akkaba hinjirre ittimun barbaachisade jedan kambra mo obbo bakkalan kan dubbatan ummata horro guduro allagafi wallagabaha namni oromo ofinjiru kamu wandandaun alafi ke sabra dabachu akka qabu damani jiru uluma galatti gochi gara oromiya litaatti amade majiru kun tukumma yerodan yero ofirrahin fala yo ofirrahin falmatin tu oromiya cabsuf akademu soda tokkomale himani jiru ga kabajamtota fi jalatamtota odefanno namaf qabadde di hadde kana fakkata ga odefanno brotin walitribinutti turti gari.